Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galata Rabbiis illee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nagaa isin faana jiraatu jecha egaa akkuma geessan Saidoon yaasuu birraa baga jaartii namaa maaltu sukkuumi siin jedhee dugdallee yoon kutee duubaanillee fuulduraanillee yoon dugda ishee kukkutee lafa kaa'ee eenyutu kootu sukkuumi siin jedhee yes ani kaleessa maal kaleessumani maal jedhe baga ilkaan irraa caccabe ilkaan hundisaa lafa namuu qabamaa ture siin jedhe maaliif yoo jettanii obboleessa ishee miti fira ishee miti inni mataansa gaaffii jaalala gaafatee ture yaadattu yoo ta'e har'a isaa wallola akkamitti sukkuumamii anatu nama si sukkuumu si fidee ufee jedhe Saidoon halagaa ta'e namoonni tokko immoo jiru har'a viidiyoo isaanii argeen jira maal jedhan beektu Saidoon sababa inni ayyuuni yaasuu birraa ilkaan irraa caccabsiteef inni kaarraa buuse ari'ee jira. Ani waan siniin jedhu beektu andaata fayyadama gaafa kijibdani mee daqiiqa 8 olin dabarsiiname ana gubate dhugaa rabbi ana gubate mee elame daqiiqa 8 daqiiqa 7 olin dabarsiiname warrumti kijibaaf garaa kutattan kuni mee daqiiqa natti dheeressinaani daatan irra dhume dhugaa rabbi. An dhuguma dhasedeen Saidoon ammoo waa'ee nikaa haasofti jedheen achi umarratti gadhuma qaban viidiyoo shaggeeffadhu waa'imti Saidoon nikaarraa buusee hin jiru. Mee daqiiqaa amma ol natti dheeressee rabbii jedhaati warri mana madaamii jirtan isi warri mana madaamii keessanii waayifaan jiru okay isin rakkoo hin qabu iyyuu. Garuu andaataa fayyadama mee daqiiqaa dheeressina warri kijibdan ani ni maal dhugaa rabbii ani sodaadhu waan dhufa malee ani sodaadhu. warri kijibaa daqiiqa 8 olin dabarsina daqiiqa 7 baqa 7 walakka kanaaf maaliif sinin jechuu barbaade beektu guyyaa viidiyoon hojjetame to Saidoon viidiyoon isin dura viidiyoo wayii tokko arge nikaa irraa bu'aa jira waan jedhamu arge sababa isheen yaasuu rukutteef ilkaan irraa caccabsiteef nikaa irraa buusaa jira amma immoo kun Saidoon gadhiise maal jedhe Saidoon afaan isaatiin baga itti xiqqaata silkiyyuu narraa kaasuu dide malee aniyyuu itti bature jedhe bakka akkasi abbaa manaa jechuun akkasi malee jala fiigee yaasuu koo gooftaa koo ilkaan keessirraa caccabe ana hayaatu maaqe bakka kuta xiqqishuu tokko wayitti waame si qaba yaa barsa yaasuu bira si qaba irratti sukkuumamtu nan si qaba kanaafu itti xiqqaate 32 zarra lafa naquu qabdi tureeyyu dhugaa rabbi gurbaa inni harraqee reebame kunis inni fincaan mataa irratti nam'e kunis inni saqqeetu sarratanyaadha ati qebexxaro ati saqqeexxaro isas ittiin xiqqaatu dhugaa rabbi isas mataa irra gannaquu didde waanuma barbaaddeyyuu kanaaf dhugaa dubbachuuf waa'ee manaaf haasofti mana Sumayyaa maqaa kiyyatti naannesi yookaan immoo mana naaf biti jechuu jirti of course dhugaa isheeti ani waa takka yaada karaa ayyuu dhufu hin deeggara naataate jirti dhugaa isheeti bakka mana maqaa isheetti bituu fi qaba yookaan immoo kanuma Sumayyaa kana itti naannessuu qaba bakka eenyu gaji bakka heerumteetti kaa abbaa manaa isheetti kaa maaliif singuba qoysin ani waan fida aarti tokko warra koomintii miskiina bareedini kun maaf gubattu weesin bakka Sumayyaa buutanii congaarraan keessa laaqamaa jira bakka Saidoo buutanii onneen keessan galagalaa jira dhiisaa fuudheera jaartii isaatii dhugaadha mana bituu fi qaba bakka yoo mana bitute immoo Sumayyaa sana maqaa isheetti galagashuu qaba jechuudha bakka maal gootu amma dhugaa isheeti ani yaada ayyuun jettu ibbaa hin deeggara dhugaa rabbi isinitti bakka namallee lafaa kaatee rukuttu ofii itti dhaqu ofii amma dhaqxe yoo amma fakkeenyaaf damma yeroo barbaachatu kaannis ni dammeessite ati damma sana situ fudhachuu dhaqe moo kaannisatu mana kee dhufee si itti dhaqe bar mana isheetti gaagura isheetti sitti dhaqe bar damma ishee fudhachuu ati agnaas si iddite achii booda ijjigee kamta ijjigee kuni bobbokoo kee finyaan kee kuni gaggalgalee akka nama jibbisa akkasi kaa si itti dhaqe mee badiin ayyuu kana jedhame maalima mee badiin ayyuu an dhugaa rabbi isinitti maali badii ishee badii takka qabdu ka ilkaa irraa lafa nama ofiitti dhaqe kan immoo ati sarratanyaa jedhe mana isheetti itti dhaqe dhugaa rabbii baga sin carabde ammallee jabaadhu ayyuu ammallee duubatti hin deebine yaanni isheen amma kaaste immoo akka ajaa'ibaan naate waa'ee manichaammoo
sirriidha. Mana kiraa itti galtire horii ishee guutu. Warri immoo maallaqa barbaacha itti heerumtee maallaqa maali jettani addunyaa kanarra wanti barbaadamu wanti addunyaa kanarra si fayyisus si ajjeesus si kaasus si owwaalus maallaqa. Hin sobina warri maallaqa barbaacha itti heerumtettan isin amma nama maallaqa qabuun filattani dhugaa rabbii isin nama maallaqa qabuun filattani hin filattu jechuudha. Eenyumtu nama maallaqa qabuun filata hiyyeessa maatti goota hiyyeessa eenyu filatare maa kijibdanii maal akkas taatanii warri koomentii isin maaltu isin gubame jabaadhu kan jechuu maltan dhugaa dubbachuuf jabaadhu kan jechuu maltan itti duuluu jirtan itti duultan illee waan ishee gootan hin qabdan jechuun koomentiitiin miidiyaa kanarra ayyuu balleessuu miti qaamaanu dhiira afurmoo akkam ta'anii balleessuu dadhaban rakkatanii kun qaamaanu ishee dadhaban isinillee miidiyaarra koomentiitiin barreessuuf rakkattu koomentiin eenyuun balleessin beeku miidiyaa kanarra garuu yaadni ishee ibbaa dhugaadha. Bakka takka bakkatti yaada ishee faalleessuun qabuun ijoollee keellee deemiin barbaaddatiin hin jenne bar gaafa isheen gaafa Saidoo reebe sana ijoollee keen barbaaddatiin hin jenne barisin isheen maal jette yoo agixallee hin argattu Sumayyaan sitti haasaa jirti kanaafuu maaf garuma Sumayyaan deemtutti deemtaa jette sobaare yaadni ishee soba Saidoon yeroo isheen Gondar jirtu yeroo isheen Yemen jirtu yeroo isheen bakka faana jooraan turre argateera hin argan. Kanaafuu hin jooriin faana gara isheen deemtutti hin deemni jettenna qabee ishee tun badii dhaara akkasa jechuun ishee dhugaa rabbi badii miti. Kanaaf mana isheen amma kaafte kuni sirriitti yaada ajaa'ibaati yaada gaarii mana bituufii qaba bakka sirriitti bituufii qaba mana giddii isaa bita bar tolee bita seetan giddii isaa jaartii isaati bakka baga qabeenya ilaalte itti heerumte warri qabeenya ilaalte itti heerumte jettan baga. Ani mataan koo ammatoo argadhee abbaa qabeenya sooressa malee hiyyeessa maaliif godha? Hunda keessatti akkasii bara hundi addunyaan kun akkasii dhiirallee ta'e dubartii nama qabeenya qabu nama waan hundaaf guute barbaadda malee hiyyeessa gad deebitee maaliif goota? Maal gootame? Dhugaa rabbi carraan keessi argamne ati kaayatti barbaaddu abbaa qabeenyaa sooressa kasi jiraachisuu danda'u kan mana sii bitu kan makiinaa sitti bitu kasi bashannansiisuu danda'u isa akkasiiti malee hiyyeessa maatti gochuuf barbaaddatame kan isin amma qabeenya isaa ilaalte itti heerumte duraanuu maali isaa ilaalte itti heerumte duraanuu hin qoostuu isin kan qabeenya ilaalamne maaltu ilaalama addunyaa kanarra wanti barbaachisu isa bar jalqaba irratti onnee qulqulluu maali jechuu dandeessu onnee qulqulluun qabeenya faana soba onnee qulqulluu wal jaalatte qabeenya jirtaan porgana moodarii ta'isa isa salle tuma jennu momeenum miidhanaame jenicha maturre onnee qulqulluu kanas faarsaa maturre meenu ittiin baay'isinaame waa'ee onnee qulqulluu kana dhiisaan ittiin baay'isina haafu dhiisa onnee qulqulluun qabeenya faana wal faana deemuu qaba malee adda deemuu qabu mee dhiisa nun goyoomsina waggaa baay'ee goyoomfamaa turre kanaafuu qabeenya ilaalte illee baga itti heerumte mana isheen amma jechaa jirtu kan immoo dhugumatti yaadni ishee akka ajaa'ibaan naa ta'ee jira bituufii qaba bakka warri koomentii illee ishee deeggara maali zimuma jettanii ittiin duulina dhugaa rabbi maal sin goote ana xur ilkaan irraa lafa ilkee kana tokko yayyaafte hunda isaaniirra dhugaa rabbi bakka hundee kophaatti rakkattee bar karaa koomentii firan qabdu qaamaan kan lafa deemu fira ishee miti warri koomentii fira ishee miti maal gootire kaballaa fi ilkaan irra lafa naqu filatte bakka kana bichaadha firra ishee firri hin jiru hin jirtan isinillee bakka isinillee akka nama gandummaatiin deeggaruutti as achi deeggaruu jirtani waan ta'eef bakka bagaraa lafa naqette irra lafa naqe ammallee ayyuu inni isin naqi